قولتن أماني سادي جولة دري أكم أفرق الله أكم بولي جولة نالبرا أكم أكان تم شوبي ساو دالتون بغري سابالو بغرب بناگا والنور سيسي هندا دورا لميلة كينيا ويا برو سومنا هي كنين بغرب بخناني سنگه أياني أيانا غمچو خجالة في توكما اسلي بادا ونجا انتيان سودان أمان ندرّدا مغالان جاللا مغالا جو أوويسي أكن نما بايسو جاللا نما بايسو جنة إبدا كيسا أركمو غيا بيتون كمدا أمدا ديشان جلا جاتشاب سني ديدا ميشان إنداب بده كيساتي أمدا أيام ماله أمنان هو إمن إنداب بده كيساتي إبيزو أركمو غيا بيتون كمدا OMN narraa kana daldaltoonni keessan abbootiin gadaa qeerroon osoo nuu ayyaman gaafatiin mana ifii kennanii meeshaa itti guuttatanii koottaadhaanuu banaa jiran. Ammas akkuma kaleessa rabbiin warra harka namaa eeggatu isin hin godhin. Baga banattan. Nutiis akka hooggansaatitti OMN dhugaa ta'e isan karaa dhugaa qofaan osoo sooqita kijibaa ittiin dabalin osoo sooqita kijibaa takka ittiin dabalin isin dhiyeessuudhaaf waadaa galu. Wanni guddaan ani isin dhaamuu barbaadu dirreen dhawaa biyya namuu keessa jiru biyya namuu carraaqqatee hatee osoo hin taane way hattanii namuu carraaqqatee hurkaa isaatiin waan rabbi isaa razzaqee fi nyaatee tarraa hafte ollaa isaatiin sadaqatee ollaa bira dabree nama bikka hundaa dhufutti riskii isaa qooddatee jiraatu akkasiimi. Ummata akkasiisan waliin naquudhaaf maqaa isaan taane isaa kennuudhaaf sabaa fi gosgosatti addaan qoodanii waliin buusuudhaaf fanjii mallasaa nama 27 waalee jira jechuudha. Fanjii tana fittiin doosinaa suudatu waa itti godhaatii birraa fashalsaa. Dirree dhawaa biyya sabni cufti Itoophiyaa keessa qofa osoo hin ta'in biyya Arabaatirra biyya Hindiitirra warri Arabaa osoo gaasan argatee as jiraachaa ture akkasiimi. Arrammoo warri Chaayinaa itti dhufu jechuudha. Biyya teenya keessatti Somaalee fi Oromoo ollaa jiraatu dhiisi Amaarri fi Tigreen kaabarra Guraageen kibbarra bikka adda addaatirraa dhufee namuu carraaqqatee keessa jiraatu. Ningijibe namuu wal danda'ee diinagdee guddifachaa carraaqqachaa nagaa magaalaa fi eeggachaa waliin jiraachuun hedduu barbaachisaa. Dhugaan isiniin jaa dirree dhawaa amma 20 ni saaman malee ni haatan malee qabeenyi isii silaa har'a isin wal gaheeti Jabuutiidhaaf hafee Harargee wal gahee achi Finfinneetti illee faca'uu danda'a ture. Arras qabsoon guddaan kan ta'uu qabu dachaatuu fi faras magaalaa waliin naquu osoo hin taane kooneelii fi gaddakaa waliin buusuu osoo hin taane dirree dhawaa waliin guddisuudha jechuudha. Afatiisaaf magaalaa cabduu waliin naquu osoo hin taane Jijjigaaf Jabuutii walitti hidhuudha. Dirreen dhawaa jiddu galeessa baha Itoophiyaadhaati. Dirreen dhawaa jiddu galeessa gaanfa Afrikaadhaati. Dirree dhawaa malee
Jibuutiin jiraachuu hin dandeessu. Jabuutii malee dirree dhawaa hin dandeessu. Jimaa keessa isa gurgurattan. Akkasumaami yaa'iin dirree dhawaa dhaggeeffadha qeerroo. Yaa'iin dirree dhawaa Jabuutiitti rakkoo uumti. Nageenyi dirree dhawaa Jabuutii oowwa qabdu san qabbaneessiti. Kana beekuu kan danda'uu qabdan jechuudha. Kanaaf namni keenyas jirtan ka aadaadhaan wal fakkaattan ka afaaniin wal fakkaattan haraara irratti hoggaa waliin buune dubbii sabaa gochuu haa dhaabnu. Manguddoo haa dhaggeeffannu. Hattuun saban qabdu hattuun sabani qabdi. Iyyaalli sabani qaba. Iyyaalaa fi hattuu if keessaa qaba morma qaba poolisa kenna. Hattuu jecha waliin lolina. Namni ollaa hate boru mana galee kiisha seena jechuudha. Namni re'ee ollaadha hate boru lubbuu ayyoo isaati hataa ittiin dhiisina. Poolisa wajjin akkuma gartanitti ijoollee isin keessa guddate kaafaan hunda beeytu gara hoggansaa dhufanii jiran. Jajjabeessaa yeroo isaan jallatan karaa deebisaa yeroo isaan laaffatan humna itti godhaa. If dura yoo kadeemtan taate dinagdeen naannoo kanaa ni guddata. Dirreen dhawaa akka amma dura gaafa nuti ijoollee beeknu sanitti jiddu galeessa daldala jiddu galeessa qaroominaa kanamuu dhabuudhaaf hawwu kanamni irraa dheessu kan irraa itti walaanii osoo hin ta'in kanamuu itti godaanu gochuun ni danda'ama. Kanaaf wanni guddaan ani isin dhaamu Finfinneetti taphaqa aanaa isin jira yaadda'ina. Amma booda sharriin hawaas ceetee gadi dhuftu tana beeka achumatti murra. Asittis hidhnaa akkan uumamne namni keenya akka walitti hin buune qaanyiidha sitti himu. Somaaleef Oromoo walloltee qaanyiidha waan nurra walloltan takka hin qabdanii. Sabni biyya kana keessa magaalaa kana keessa jiru akka wallee meeqaan afaan hundaan faarfametti saba nagayaa saba wal jaalatu. Saba itti hinaafan ta'uu danda'uudha qaba. Kanarratti jabaattanii akka dalaydan poolisoonni keenyaas hogganoonni siyaasaatis warri bifa adda addaa kana keessa jirtan hawaasa keenya wal quba qabaattanii wal hammattanii akka jiraattaniin isin dhaamuu barbaada.